Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattan bakkuma jirtanitti nageenya isin faanaa jiraatu habiibti caaltu siif haasifaa'u biizaa baay'ee takka yaadera dhugaa dubbachuuf dhugaa rabbii hedduu namatti tola biizaarra caaltuun bittee mucaashee wajjin zanaafataa jechaa oolte hedduu namatti tola mee namoonni viidiyoo caaltuu hordoftanii caaltuurraa maal barattan mee dhugaa rabbii tarii mee koomentii jalatti naa barreessa caaltuurraa maal barattan viidiyoo isaaniirraa maal barattan amma beeki namni tokko akkanumatti nama viidiyoo namaaf aggeeffateetu maal jettee abaluu akkasa nama viidiyoo namaaf aggeeffateetu maal akka ta'e hin beekne jira mee maal barattan amma caaltuurraa maal irraa barattan dhugaa rabbii muktaar irraa maal barattanii haadha manaa muktaar kalamaffaarraa immoo maal barattanii jechuudha. Okay, ankaraa mataa koo jararraa waan baradhe isinitti himaa jechuudha. Fakkeenyaaf caaltuurraa waan baradhe dubartiin tokko gaafa abbaan manaa dirqama ishee fuudhe ofiisaa jaallatee ofiisaa itti rakkatee ishee barbaade ishee fuudhe keessaafuu viidiyoo kana warri biyya arabaa aggeeffadhaan jechuun warri gaafa irri bilookii singoo yookaas immoo abbaan manaa keessan gaafa isin dhiisu gaafa gara kilooreksiitti gara fooqirraaf darbuutti warri fiigdan viidiyoo kana aggeeffadhaa isiniin fayyada dhugaa rabbii mee viidiyoo caaltuuf asirratti jala deemaa ilaala viidiyoo ishee nama akkamii akka taate akkam caaltuurraa maal barattan dhugaa rabbii caaltuun dhugaa rabbii tokkoffaan isheerraa obsa baradhee jaalala baradhee sabboonummaa baradhee waa hedduu isheerraa baradhe lammaffaan dhiirri tokko gaafa nama jaallatee nama fuudhe ofiisaa bifti ofii akkamitti akka dabalaa deemu ittuma akkatti bareedaa deemtu bakka maaliif amma muktaar ofuma isaa dhadhoo arii samariinaa sana caaltuun garuu zanaa fataa ofirraa itti mucaa ofii waliin maashaallah dhugaa rabbii jahamaa isinirraa qabu zanaa fataa itti mucaa ishee wajjin feetu mana barbaadde feetu mana kafeeshee feetu mana biizaa feetu mana xibsii feetu mana barbaade dhugaa rabbii mee namni akkatti jiraatu akka caaltuu kanatti hin jiraaye inda'uun sumayyaan akkatti hin jiraanne sumayyaan coongaarraan ishee laaqamee ergi sa'idoo dhiiftee sumayyaan hagam akka isheen qannafte mee viidiyoo sumayyaa jala deema ilaala maaliif sa'idoo jaalatti dhugaa rabbii jaala dubartiin gaafa akka malee dhiira jaalatte yookaan yoo inni dhiisee deeme yookaan immoo yoo inni irratti fuudhe huqqatti hin maraatti of ajjeetti dhugaa rabbii inni sadaffaanii fi inni dhumaa shamarra biyya keessaa fi shamarra biyya arabaa mee caaltuun amma fakkeenyaa fi biyya arabaan deemne muktaartu biyya arabaa yemen ture malee akkuma beektan jechuudha garuu caaltuun biyya keessa teessee muktaaritti heerumte muktaaritti heerumtu iyyuu malee gaafa muktaar biraa deemu horii ishee xaqallal godhattee biraa fudhattee deemte horii muktaarii beeki dhugaa rabbii kan muktaar biyya arabaatti dafqa isaa godhee yemen taa'ee horii bitatee maatii isaa bira kaa'atee galee xirri gootee gara maatii ishee galte dhugaa rabbii jechuudha uumamuu warra shamarra biyya arabaati warra biyya arabaa maas naggeeffadha amma nama hundaa miti beek nama tokko jira mana ijaarree waan fe'e goonee ganaa mootti heerumna beeki ganaa wal fu'ama wargi bakka waan hundi xumurame isa feesbuukii farraa barraa beeki nu isee deema gaafa nu isee deema akkam goona yookaan fooqirraaf darbina yookaan kilooreksii humna dhugaa rabbii garuu namni akka caaltuutti jedhee obsa qabaatee biyya arabaa haa jiraatu biyya keessa haa jiraatu namni obsa qabaatee guyyaa gaa'ila isaa eeggate akka caaltuu kana bashannanee jiraata amma caaltuun maashaallah yeroo hunda bareedaa bulti mee viidiyoo dhugaa rabbii caaltuu jalqabarraa kaasaa mee agarraa ilaala erguma muktaar irratti fuudhe caaltuun maal qannafte zanaa fataa itti ofirra jiraachaa jirti dhugaa rabbii maaliif dantaa isaati nama of jaalatu jechuudha nuti shamarra yeroo baay'ee of hin jaalannu bar dhiira sana akkam na dhiisee deeme waynee jenna malee of hin jaalannu mee amma sumayyaa fi caaltuu wal bira qabaa ilaala sumayyaan laaqamtee fuulli ishee kun xaalawuu eegale bar mee viidiyoo ilaaltan ittuma siqaa ilaala baay'een keessan beeki viidiyoo dhaggeeffattu malee maal faayidaa viidiyoo isaanillee addan baafannee jira dhugaa rabbii sa'idoon kaleessa maal jedhe sa'idoon sumayyaan jedhe akka ishee coongaarraan ishee laaqamte beekee jedhe kanaaf hin deebisuu fi isa jedhe
akkasti go irri gaafati jaalatte dhugaa rabbi gaafa bakki badee mana jiraachuu hin danda'u badee iseen deeme badee akka abbaa konta badee no birrii of kenneefi badee no mana itti jaare badee no baajaajii obite badee no silkii obite badee no ronarraa kaasuu dide gaafa takkas jala kur yette deemii hudduu keetti mukaasiin jedha dhugaa rabbi isin jedha mee akka caaltuu kana baradhaame tasgabbaa'u dhugaa rabbi adama caaltuudha waa baay'ee baradhe jireenya koo keessatti dhugaa rabbi namni akka caaltuu jireenya koo na dhaabe hordee lafa kanarratti inumaan jirre amantanis amanuu baattanis tarii namoota baay'eef ta'uu dandeera viidiyoo ishee ergummaa caaltuu miidiyaa kana dura ani roozaarra waa hedduu barachaa ture tarii roozaan maal taate heerumte maal jechuu dandeessan yeroo roozaan seenaa ishee odeeffattu edaa roozaan nama kana keessa darbee jechuu fi rooza yeroo baay'ee tasgabboofte haasofti ani yeroo baay'ee nama tasgabba jechuun ofii koo tasgabbaa'ee haasa'u garuu nama tasgabbaa'ee haasa'u jaaladha hin beeku dhugaa rabbi bakka injiraame nama tokko akka caaltuu kana dammaxurraa walalalla yaa bardabba amma muktaar sin barbaadi mana kootti sikiirratti dammoo maxurraa akkana fanaddaa dhugaa rabbi Garabi maashaallah ila video caaltoon yeroo sadii afurti deddeebi'ee ilaala dhugaa rabbi maaliif natti tolte hana natti akkas tolte muktaaritti immoo akkam tolte tani ilaaltu dhugaa rabbi garuu kabajaa isheen qabdu ulfina isheen qabdu sabboonummaa isheen qabdu simboo isheen qabdu irraa mul'achaa dhufe dhugaa rabbi fuuluma isheerraa achas baa'uuf baqa maashaallah rabbiin ijaamaa sirraa qabu caaltiyyee dhugaa rabbi ijaamaa sirraa qabu bareeddu waan hundaatiin rabbiin kun baqa waan hundaatiin ishee badhaase baqa inni itti aanu mucaa muktaar yeroo jalaa fudhate intaloon samarinaan sun fudhatte turte futee haa deebistuufis akka muktaar fadhisaa godhu tokkoffaa mucaa haadha jalaa fuudhuun faayidaan qabu haati mucaa biratti bareeddi keessaafuu ijoolleen shamarraa haadha biratti bareeddi tarii haati manaa lammaffaa suni mucaa kee fidiinsii guddisaa jettee abbaa manaa san harka galfachuuf waan barbaadde odeessuu dandeessi garuu no soba dhugaa rabbi soba hammas hin geessu hamma haadhaa hin geessuufi muktaar badiin isaa tokko mucaa jalaa fudhachuu anama muktaar dhugaa rabbi sinitti ma osoo 3-4 fuudhee nan aarsu garuu maaltu na aarsare mucitti yeroo fudhatu bicha mucitti yeroo fudhatu baay'ee takka na aarsa dhugaa rabbi maaliifi mucaan haadha biratti irra gaariidha immoo yoo fudhates immoo abbaa bira jirti garuu abbaa yeroo hedduu hin eegu namni eegu haadha mana lammaffaa sana jechuudha innaa walumaa galatti caaltiyyeen har'a biizaa ishee bitattee nyaattee hin finne beeke nama firte dhugaa rabbi biizaa ishees intala isheetti ilaalte intalli ishee qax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 q
biyyaallee haa barakachisuuf ammallee dhugaa rabbii. Bakka akkasii bakka nama jechuudha. Ofirraa fataayyaa bakka. Abaloonni narratti fuudhee asiin bahee achiin bahee wayina isa malee irri hin jiru wayina akkasiin ta'inaa dhugaa rabbii. Bakka warra darbanirraa barachaa deema. Amma mucayyoon tokko kaleessa suuraa abbaa manaa ishee gurgubdi TikTok irra agartanii toote. Maaliif beektan irratti jaalatte? Haa jaalatu habiibiti sirratti haa fuudhu. Namoota akkasii viidiyoo caaltu sheer go'aaf hime. Warra abbaan manaa koo na dhiise wayyoo sana qaa'uu jeebootti viidiyoo caaltu sheeritti go'a. Viidiyoo Sumayyaallee sheeritti go'a. Maaliif Sumayyaan yeroo Sa'idoo bira jirtu warqii fakkaatti. Jabbii reefu aannan haa hootee reefu guddatu fakkaatti. Har'a garuu argi Sa'idoo dhiiste baay'ee gadi buute. Maaliif Sa'idoo waan jaalattuuf akka malee bakka hin jiraamire jireenya ishee keessatti Sa'idoo malee jiraachuu waan hin dandeenyeef ergi dhiiste gaabbite. Garuu caaltuun Muktaar ofiisaa jaalate fuudhe. Yoo deemellee I don't care. Yoo taa'ellee abbaa manaa isheetiin kabajjiin jaalatti. Eebisa safuusa waa hunda oksaafii turte. Dhugaa rabbi. Yeroo intaloon samareen viidiyoo qullaa Muktaarii waraabde isheen kun garuu oksaafii turte. Maaliif waan kabajaa qabduufi jechuudha. Osoo kabajaa qabdu ta'e baafti bara. Maashaallah dhagaa. Eebade. Akkuma dhugaa rabbi amma guyyaa takka mana caaltu kana qe'oom qabee hungachuun kun waan malee. Akkuma illee ishee jaaladhe dhugaa rabbi. Jechuun bakka namni akkasii hin jiraayi. Keessaa shamara bara kana keessa. Har'ammoo bakka qabeetuma hungachuu ga'e dhugaa rabbi yeroo isheen biizaa ishee bitattee mucaa ishee wajjin maashaallah tabaarakallaa dhugaa rabbi mucaa ishee wajjin teessee. Akkasii bakka abbaan manaa kee yoo deeme habiibti mucaa kee qabda. Mucaa kee wajjin teessee zanaa fataatti. Amma Sumayyaan qabeenya siin qabdi, yuutuubii siin hojjetti, ijoollee 2 qabdi, maaltu ishee xuuxa? Maaltu ishee soofa? Inaafa bir. Inaafa akka Sa'idoo irratti bu'aa. Isheen kun garuu deemellee isillee dantaa isaati.
يا ربي يا ربي وانو ما جعلتوف أبصر جنا لا تنوكين لوجا ربي سبونو ما شر بري لوجا ربي نوفاكن لوجا ربي جارو يرو صلاة تناتو يرو كلا تناتو كمان تاكسين تاكا مختار ولد تديبيان كدافين مختار جعلتون أكمله ولا رابريدن لوجا ربي سنتيما أكمله ربينكو ولا ما تسام فيديو أنت لون جنين سنفته أدي إسام باست لوجا ربي أكمله ولا رابريدن مختار اللي دبرتي برا رامبريدو جعلتو اللي إيري برا رامبريدو ما شاء الله ولا مرة بريدن إن شاء الله يروق بابا كستيما ولد تديبيان مالي في أبا منافع أمانة قافة ولدن مكاسي تاني جدون في جنا مكاسي تاني جدون في جنا إيسا إنا بارنا مختار اللي أتدوي أكسته هندوي ناجراتو لوجا ربي ولد تديبودن دامني بروفتان إنها أكسر رسوتا فيك بجمت تكيا مينا مونا كيا هرقم مدام فيديو جعلتو لالتني بيزا حويتني جعلتي يمال فين جتني قم مدني إني جرتني جعلتو يرو بايه يرو شوين بوس فيديو جتو نموت بايه وجن قبطة وجن أرقارو يرو جعلتونا كانت شاشة يتوجتو نموت بايه قم مداجو ما شاء الله أكو مهرات فيديو كانوا هجتو ما شاكي هنكمنو لغا ربي أني بايه تكبك فيديو شتو قويات لما صديقة يتحدو جالد لغا ربي حدو جالد ما هني في أفان شيء كنا كيس بقى أوف يا ربي ما هتو كيس جرا دم تاون أولو بار دم ولي على التيج يعني بار إيه ما لكو بسكوتي فياكون أقرب بسكوتي فياكون بسكوتي يا كنا أقربي كمية يا دسينغوتو أي أقربي مختار وركي أركها كمان سبيلا كوميجان واي جالتم برنا فكات وما لقي سندم أقربي garuu turee bulee galaafii jira ammallee itti deebuuf yaalii gochaa jira waluma rabbiin isaan haa deebisu dhugaa rabbii maaliif wal biraa bareedan wal biratti isaan jaaladha osoo akka maal goodan caaltu heerumi maalii ta'ii muktaar fuudhi warra jettan walirraa malee bareedan dhiirri eddoo kamii eessa osoo ofe caalturraan bareedu muktaar bareeda jiritti lama walitti dhuftetti maashaallah dhugaa rabbii ijoolleen isaaniillee bareedduu taati jechuudha. Haati manaa fi abbaa manaa gaafa bareedduu taate ijoolleen bareedduu taati. Garuu abbaan manaa fokkisaa yookaan haati manaa fokkisaa taate tokko keessaa fokkisuu ta'uun ishee waanuma hin oolle jechuudha.